hangafoota oduu irreecha kabajuun eenyummaa uummata Oromoo addunyaaf ibsuudha jedhame. lammiileen Itoophiyaa mana hidhaa Saawudiitti argamanii haala yaaddessaa keessa jiraachuu isaanii Amnesty International gabaase. Pireezidaanti Doonaald Tiraampii fi haati warra isaanii dhibee koronaa vaayirasiitiin qabamuun isaanii mirkanaa'ee jira. Akkam bultaan daawwattoota keenya DW International sagantaa afaan Oromootirraa oduuwwan sa'aatii kanaa qabannee dhiyaanneeti jirra. Oduuwwan waliin hamboruu mashiiti. Hordoftoonni amantaa waaqeffataatii fi uummanni Oromoo bal'aan hundi baga ayyaana irreechaa bara 2020 irreecha malkaatiin isin gayyachaa oduuwwan sa'aatii kanaa qabanne kan jalqabarra jiranii ni galla. Ayyaana irreechaa kabajuun isaa seenaa uummata Oromoo baroota dheeraa fi ukkaanfamee ture kan ifatti baasedha jedhamee jira. Uummanni Oromoo amantaan gosaan balbalaan adoo waliin qoodiin ayyaana irreechaa kana irreeffataati jira. Kanaaf ammoo uummanni Oromoo kaayoo isaa guuttachuu aadaa isaa kana kunuunfachuu fi qabaachuu qaba jechuun hayyoonni Oromoo turtii kush miidiyaa waliin taasisaniin dubbataniiti jiru. Kaalee Daddufataa dabalata oduu kana qaba. Irreechi uummata Oromoof iddoo guddaadha. Ayyaanni irreechaa kabajamuun isaa seenaan uummata Oromoo baroota dheeraaf ukkaanfamaa ture kan ifatti baasuudha. Kanaafuu ayyaanni irreechaa namni kamuu Oromummaa isaatiin boonee kan beeku barsiisee kan hin beekne baratee lafa Oromummaan itti dagaagudha jechuun Profeesar Isqeel Gabbisaa turtii Kush Miidiyaa Niitwork waliin taasisaniin dubbatu. Irreechi karaa aadaa fudhattee ilaalte lafatti aadaan Oromoo itti oomishamu Oromoon Oromummaa keessaatii bahee Oromummaa irraanfatee baqatee badee ture Oromummaa isaa jaallatee bakka inni itti fudhatu Oromummaanis bakka inni itti oomishamu waan akkasii ta'eera. Waan irreechi Oromoodhaaf ta'e waan baay'ee jechuu danda'ama. Waan durii jalqabee keessa ture lafatti lafa araaraati jechuun hin danda'ama. Lafatti nagaati jechuun hin danda'ama. Lafa galataati jechuun hin danda'ama. Lafatti aadaan Oromoo akka haaraatti itti oomishamudha. Uummanni Oromoo saba bal'aadha. Saba bal'aa kana kan kaabaa fi kan kibbaa, kan bahaa fi kan dhihaa jiran hundaa amantiin gosaa fi balbalaan osoo hin qoodamin Oromummaa isaanii qofaan walitti qabamuun tokkummaa kan jabeessu ayyaana irreechaa kana jechuun Dr. Ittaanaa Habtee dubbatu. Uummanni Oromoo baay'ee bal'aadha. Uummata baay'ee guddaadha. Teessumni lafa isaatiis baay'ee guddaadha. Baay'inni isaas guddaadha. Wanti keessa isaa jirus baay'eedha akkuma baay'ina isaati. Wanti Oromoo walitti qabu garuu Oromummaan kuni baay'ee meeshaa guddaadha. Baay'ee wanta uummata kana walitti qabuudhaaf baay'ee wanta barbaachisaadha. Amma irreechi kuni gaaddisa Oromummaati haala amma jiru kana keessatti. Amantaa garaagaraa kan hordofu hundumtu iddoo sanatti dhufee wal ga'a. Maaliif wanti inni itti walitti qabamu Oromummaa isaati jechuudha. Gaaddisadhaa kan hin jedhuuf kanaaf jechuudha. Oromummaatu Oromoo kana hunda walitti hidhee adeema. Aadaadha waan ta'eef. Aadaa isaati waan ta'eef. Inni kan biraani lafa sadarkaa Oromummaan ga'e lafa itti agarsiifamudha. Iddoo agarsiifannaafis irreechi kun. Uummanni Oromoo kaayyoo isaa guuttachuu fi eenyummaa isaa eeggachuuf aadaa isaa kana kunuunfachuu fi qabachuu qaba jechuun Profeesar Isqeel Gabbisaa gorsa dabarsu. Maal gochuutu qaba ka jenne isa leelaa yoo Oromoon siyaasaanis milkaa'uu barbaade yoo Oromoon karaa hundattuu waan fedhii isaatiin of gahuudhaaf galmaan of gahuudhaaf yoo barbaade jalqaba aadaa sana keessatti hordamuudha qabaa jechuudha. Jalqaba aadaa sana qabatuudha qaba. Maaliif? Aadaa sanatti uummata Oromoo walitti hidha. Aadaa sanatti walitti hidha. Aadaa tokko qabna akka Oromootti. Aadaa tokkotu walitti hidha. Isatu tokkummeessaa jechuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa kabaja ayyaana irreechaa hora Finfinneetiin wal qabatee wanta adeemaa jiru. Daawwataan keenya tokko sarara toora bilbilaa keenyaa irratti galee jira. Odeeffannoo bal'aa nu qooduudhaaf. Hello. Hello. Akkam jirtu? Nagaa akkam jirtu? Baga dhaqqabdan.
Baga waliin hin dhaqqabne baga siniin ga'e. Mee ayyaanni kabaja kan fi irreechaa kan hora Finfinnee kun maal akka fakkaatuu fi wanni deemaa jiru maal akka ta'e lakkoofsi irreeffattootaa karaa hooggansa mootummaatiin akka hir'atu taasifamee jira kan bara kanarratti. Mee lakkoofsi namaallee ganama kanarraa kaasnee akkuma hordofaa turretti akka malee kan haphatee fi namoonni muraasni qofa iddoo irreecha sanitti argamaa akka jiran hordofnee jirra. Mee waan naannoo san jiru waan agartan nu biraan ga'a. Egaa akkuma beekamu ganamarraa kaasee abbootii gadaa hojjenne kan turre egaa haalli irreechaa haala barana haala nama gaddisiisuun kaabinee mootummaatii fi warra bilchiginnaa qofatu kan ayyaaneffatee kanaaf ayyaanni irreechaa baay'ee nama gaddisiisaa nama 300 caalleedha. Egaa shirri mootummaan kun duratti hojjetaa jiru abbas baay'ee nama gaddisiisaa nama keenya. Karra Finfinnee hundaa shananiinuu hidhanii warra irreecha qopheessuus warra baay'ee hundaa ol kallattii hundaanuu namoota baay'ee hidhanii haala rakkisaa keessa jirra. Kanaaf egaa akka carraa taanii immoo warri seennee nama saniinis nama 10 nama 100 guddeen abbootiin gadaa ganamarraa irreeffatanii ba'anii jiru. Kanaaf baay'ee nama gaddisiisaa mootummaan kun uummata Oromoo akkuma jiruun warra irreechaaf manaa bahee mana hidhaatti dhaqee shira garagaraa irratti raawwataa jira. Isa kaan achi buutee isaa dhabamee jira. Kana wattu jira gaa ammaaf kan irreessa deemee abbootii gadaa malkaa saaqanii deemanii achi booda warra kaabinee fi akkasuma immoo warra deeggartoota bilchiginnaa qofatu irreeffataa jira jechuudha. Hojjettoota mootummaa qofatu irreeffataa jira jechuudha ayyaana irreechaa baranaa jechuudha. Ayyee mee asirratti abbootiin gadaa Oromoo gaafa murteessan akkaataa dhibee koronaa vaayirasiitii fi uummata saaxiluu hin dandeenyeen uummanni ayyaana isaa baay'ee kabajatu akka qabuu fi sadarkaa hanga gadiitti kan namoonni abbootiin gadaa qindeessaniif akkanumallee immoo namoonni fudhatama abbootii gadaati eeyyama abbootii gadaa qaban akka dhufanii irreeffatan kan dabarfamee ture. Haa ta'utti garuu paartiin bilchiginnaa ayyaana uummataa kana keessa harka galfattee deeggartoota isaanii qofaaf namoota lakkoofsaan hanga 6,000 ta'anii fi akkanumallee immoo warra uffata Dr. Abiyyi Ahimad qabu kakkanumallee kan obbo Shimallis Abdiisaa fa'aa qabu qofa uffatanii akka galan taasisaa turaniitu jedha nu bilbilamaa ture jira. Abbaan gadaa barreessaan abbaa gadaa waliigalaa kan Oromoo fi abbaan gadaa Tuulamaa obbo Goobana Hoolaan immoo uummata Oromoo malkaarraa ittisuun safuudha jedhanii jiru. Mee kanaan wal qabatee isaan akka jedhaa jiranitti ajaja abbootii gadaa fudhanneeti kan uummata malkaarraa iftinne jedhaa jiru. Isin kan akkamiin ilaaltu ayyaanonni biraa immoo torbeewwan dabaran kana keessa kabajamaa turan ammoo lakkoofsa uummataa adoon hir'isiin uummanni akkaataa ayyaana isa kabajachuu qabuun kabajatee jira. Ayyaana Oromoo kana ugguruu maaliif barbaachise mee maaltu yaadameeti jettanii yaaddu? Egaan mootummaan kun ganamarraa eegalee uummata Oromoo kaleessa jijjiirama warra fidee mana hidhaatti naqee amma immoo sababa gaa ofii isaatiin baduu ta'uu fi sodaa guddaa keessa galee jira. Akkuma ayyaana masqalaas argaa ture nama hedduutu ayyaana isaa kabajaa ture. Garuu ayyaana irreessatiif kan eeyyamame nama 6,000 namoonni 6,000 iyyuu hafee nama 300 caaluun kan irreeffatan abbootiin gadaati. Abbootiin gadaa egaa namuyyuu daanga'uu hin qabu namuyyuu malkaa daangessuu hin qabnu irreeffachuu qabu jedhaniiti kan miidiyaaf ibsaa turanii. Garuu humna isaaniitti ol waan ta'aniif guyyaa kaleessaallee abbootii gadaa kontirool gochaa turanii abbootii gadaa kaan hidhaniitti kaanii sodaachisaa turanii. Kanaaf egaa namni sodaa keessa jira amma immoo kan irreeffataa jiru warra bilchiginnaa bichaadha. Egaa kun tokkoffaa mootummaan kun bu'uura seeraallee waan hin qabnee fi haala gaaga'ama guddatti waan deemaa jiruuf akkasuma immoo hayyoota qaqqaalii Oromoo mana hidhaa keessatti waan galcheef sodaa guddaa keessa galee jira. Egaa mootummaan kun uummata Oromoo bu'uura isaatirraa aadaa isaatirraa balleessuudhaaf kan karoorfateedha. Ayyaanni masqalaa akkatti kabajame argaa turre. Akkasuma immoo akka waliigalaatitti ayyaanota akka masqalaa haala garaagaraatiin kabajamaa ture. Kanaaf gaammatti kanumatu jira jechuudha. Ayyee mee abbootiin gadaa si biratti ni jiru namoonni kan kallattiidhaan dubbisuu dandeenyu yoo jiraatan bilbila itti nuu kennu. Egaa ani ganamaan achi irreeffannee baaneerraa abbootiin gadaa ganama kan isaanii aariidhaan muffiidhaan kan irreeffatanii malkarraa bahanii
abbootiin gadaa na harkatti hin jiran egaa amma kana jiranii warri deeggartoota bilisiginnaatii fi hojjettoota mootummaa qofa egaa namni normaalii namni parsonaaliidhaan bahee dhufuu hin jiru kun hundi warra hojjettoota mootummaatii fi mee asirratti daawwattoonni akkuma argaa turretti namoonni guyyaa kaleessaa namoonni hedduun gara Finfinnee galuuf yaalanii jiru. Idduma irreessaa sanirraa uummata ittisammoo idduma horarraa uummata ittisammoo uummanni galee hin jiru magaalaa Finfinnee keessa uummanni. Uummanni odoo guyyaa hafuu uummata akkuma jiruun karaa Wallaggaatti, karaa Ambootti, karaa Adaamaatti, karaa Mojootti ittisanii jiru. Akkasuma immoo isa erga ittisaniin booda warruma akka carraa ta'ee Finfinnee galeen immoo karaan hundi Finfinnee keessatti cufamee jira. Achirraa kanaaf immoo waraqaan qophaa'ee jira. Waraqaan alatti namni tokko seenuu hin danda'u. Karaa Finfinnee namuu irreeffachuu hin danda'u. Waraqaa sii kennameen ala. Kanaaf baay'ee kontirool godhee jiru. Humni nama irreeffatu fi humumti poolisiitu waliin gitu kallattiidhaan humna warra poolisiitu caala jechuudha. Kun baay'ee gaagama guddaa fi baay'ee waan akkasitti jira jechuudha. Ayyee hoogganaa foollee hora Finfinneetirraa bilbiltee ergaa nu dabarsuu keetiif guddaa galatoom. Ayyee ulfaadha. Ayyee daawwattoota keenya itti deebineetti kaatayoo sarara bilbila keenya irratti dhaggeeffataan galee kan isin biraan geenyu ta'aa waan naannoo sanitti godhamaa jiru. Mootummaan aangoo irra jiru ayyaana irreechaa akka hin kabajamnee fi abbootii gadaa dararaa akka jiru jiraataan magaalaa Finfinnee yaada isaanii toora bilbilaatiin nuuf ifoomsanii jiru. Dabalataanis namoota irreechaa fi imalanii fi uffata aadaa Oromoo kan uffatanii daandii gara Finfinnee seenu hundi itti cufamuun isaas dubbatamaatti jira. Askaalecha Daanee waan qindeeffatte qabdi. Mootummaan aangoo irra jiru ayyaana irreechaa ilaalchisee abbootii gadaa dararaa akka jiru jiraata magaalaa Finfinnee yaada isaanii toora bilbilaan ifoomsan. Har'a wanti raawwatamee hin beekne abbootii amantii hundarratti kan raawwatamee hin beekne abbootii gadaa kan ammoo har'a qabanii konkolaataa isaanii keessaa baasanii hoteela Atlaas keessatti gara Booleetti galchanii raayyaadhaan eegumsaa jedhamu. Kuni uggura ayyaana irreechaa kana akka nagaadhaan hin irreeffatamnee fi kan isaan jedhan sana humnaan fudhatanii akka dabarsanii fi kan akkana godhanna fakkaata. Baay'ee kan argamee hin beekne Oromoon immoo kan ittiin jibbamu tokkoffaan aadaa isaatii, sirna gadaa isaatii, sirna irreechaa isaatii, eenyummaa isaatii kan wajjin jibbamee lafa kanarraa duguugamaa jiru. Lammaffaa immoo qabeenya miyaara jiruu fi dachee Oromiyaa kanatti Oromootti diina ta'ee har'a baay'ee kan nama gaddisiisu keessaa huccuu aadaa illee uffatanii yoo argan karaa Finfinnee keessatti hin taane Finfinnee galuudhaa dhufu. Yoo argan karaatti irraa baasanii dabaddabanii fuudhanii gara dhuftetti deebii jedhu uummata guraa jiru, qarshii irraa saamaa jiru, kan malee raawwachaa jiru. Mootummaan bilxiginnaa sababa uummata Oromoo irratti duulaa jiruuf Oromoo bakka tokkotti yoo wal gahee jaalalaa fi tokkummaa isaa waan agarsiisuu fi sodaa irraa kan ka'eeti jechuun himan. Mootummaan kun Oromootti wanti duulaa jiru har'a akka jirutti paartilee Oromoo paartii sirna gadaa bira dursee filannoo galle haqe. Maaliif Oromoo waan isaan waan irratti hirmaatee kan akka ansee jirutti jiraatu. Kanaaf mootummaan kun maal inni ofii isaati sobeemmoo maal godha har'a yeroo dargamu sorbuu darbatana keessa filannoo hin jira. Filannoo inni adeemsifna. Koofidii akka koofidiin laafisanii konkolaataan hundumtuu akka duriitti akka deebisuuf taasisan namoonni hundumtuu kan duriitti hojjetaa kan duriitti wal keessa yaa kan Oromoo kana irratti kan raawwachuun isaa kun dippiloomaasiin Finfinnee keessa jira gaazexeessonni adda addaa kan addunyaa hundarratti gabaasa dhiyeessan as keessa jiru kuni Oromoon yoo dhufeetti wal ga'e Oromoon immoo waan tokko qaba waggaa keessatti yeroo lamaa sadinnaa wal bira ga'u aadaa isaa walitti dabarfataa jaalala isaa walitti ibsaa tokkummaa isaa walitti ibsaa gara fuulduraatti dhaloota isaatiif maal akka godhu wal mari'ataa kana gubbaatti immoo waan nasarratti qonna ebbisootii isaatti sirbaan dhaadannoo godhaniifa isa akkasitti mul'ata kan jedhamuuf iyyuu kana gufachiisanii garuu Oromoon immoo maal gochuu qaba gara kanaan booda karaa isaa danda'anii hundaa qabsoo isaatti qofa bakka kan isaaf ta'u qabsoo isaatti duubatti deebi'u miti Oromoon galaana qilleensa qabatee deema waan ta'eef achi sochoonan Oromoon tokkittaan duguugee saballeessu kun beekamaadha. Maaliifin Oromoo kaan biyyattii raayyaa biyya kanaa akkanatti itti bobbaasanii kana godhan dhiisiti raayyaan Afrikaa jiru kunillee yoo dhufe Oromoo saanaan balleen deebisu jiga bishaanii. Uummanni fi qaamolee mootummaa bilxiginnaa jala hojjetaa jirtan tokko ta'uun waliin qabsaa'uu qabu jechuun ergaa isaanii dabarsan. Yaa raayyaa biyyaa uummata kana keessaa baatan uummata kana keessaa dhalattan abbaa keessan haadha keessan obboleettii keessan obboleessa keessan yaa raayyaa biyyaa isin kan illee kana fudhattan uummata keessan irraa diina ittisuu diina biyyaa dhufuudha malee Oromoon diina keessanii miti yaa raayyaa biyyaa kan dhaamsan sinii dabarsa.
Ayyaanni irreechaa haala kanaan dura kabajamuu fi hedduu rakkachaa jiraachuu isaanii jiraattonni godina Shawaa Bahaa magaalaa Bishooftuu himaniitu jiru. Jiraataan magaalaa Bishooftuu bilbilaan akka himanitti ayyaana irreechaa kabajuu fi haalli mijaawaa jiraachuu hafuu fi garuu hanga danda'ametti kabajuu fi qophii ta'uu isaanii fi tisheertii suuraa artist Haacaaluu Hundeessaa fi kan abbootii gadaa uffachuun dhoorkamaa akka jiru dubbataniitu jiru. Gabaasaa Shannaa fi Agoosiitiif immoo Yirga Lamgisheen akka taanutti dhiyeessa. Ayyaana irreechaa barana kabajuuf haalli jiru ulfaataa ta'uu jiraattonni godina Shawaa Bahaa magaalaa Bishooftuu himan. Jiraata magaalaa Bishooftuu bilbilaan yaada kennaniin ayyaana irreechaa jabaannee hanga nuuf danda'ametti kabajuuf qophii ta'uudha jechuun dubbatanii jiru. Haalli jiru baay'ee ni ulfaata. Ani Bishooftuudhaan jira. Ganama kana deemuudha kaanee hundi uffannaan nu dhookanii deebisanii. Kanaaf haalli jiru xiqqoo gaarii miti amma hin danda'amu. Tisheertii Haacaaluullee uffatanii ijoollee akkasuma uffata abbaa gadaa uffatanii wanti jedhan kaleessa tisheertii minaaminii ijoolleedhaan warratanii haalli jiru bakka baay'ee ulfaataadha. Gaa kuni waan danda'amu tokkuma ta'anii jabaatanii reeffana kana irratti argamuudha. Ani murannoon ani qabu yoo danda'ame mana soolan bishaan ofii nama ajjeesa yoo guyyaan ofii ga'e. Kanaaf hanga danda'ametti ijoolleen jabaatee amma danda'ametti irratti hirmaachuu qabdiin jira. Mootummaan bilxiginnaa mallaqa kaffaluun leenjii kennaa jiraachuu fi tisheertii suuraa artistii Haacaaluu Hundeessaa fi suuraa abbootii gadaa qabu uffachuun dhorkamaa akka jirus dubbatanii jiru. Kuni qabatamaadha amma kaffaltiidhaan leenjisaa jiru. Kaleessa xumuraniiru. Kuni dhibba nama walgeessan keessa taa'anii nama nana dhageetu jira, nama nani beekutu jira. Sabbata irratti leenjisaa turanii, Adaama irratti leenjisaa turanii. Keessumaa inni Adaamaa kun tisheertii Abiyyi qabatuudha jedhamee jira. Warra sabbataatiin birrii ni jira. Tisheertii nutti hin kaasne isaan kophaatti warra sabbataa kun immoo yaadni kun yoo hin danda'ama ta'e boru wal faana nuun adeemsisu deebinee wal nyaannaa maaliif akkamitti deeggartanii isin maal godheeti nuyi immoo maal miidheeti nuti morminaa isin immoo maal argattanii deeggartanii kanaaf deebinee ofii keenya akka deebinee wal nyaanne gonkumayyuu nun barbaachisu jedha. Karaa biraa tisheertii Haacaaluu Hundeessaa dhorkaa, tisheertii abbaa gadaa dhorkaa, namicha kanaa immoo dirqamaan kaawwadhaa jechuun boruuf wajjiniin jiraachuudha baay'ee nutti ulfaata. Kanaaf haa ta'u birrii nyaachuun hin danda'ama nyaatanii homaa miti. Kanaaf immoo wanti kun nun barbaachisu nuti kan kaawwachuu dandeenyu barbaanne tisheertii Haacaaluu Hundeessaati. Nuti yaadannus yaadachaa irreessa kana irreeffannullee Haacaaluu Hundeessaati akka kootti malee tisheertii Abiyyi kaawwachuu jechuun anaan warra harkaati jechuudha akka kootitti. Mootummaan kun deeggarsa uummataa akka hin qabnee fi mallaqa kaffaluun dargaggoota dorsisaa jiraachuu himanii jiru. Amma inni deeggartoota nan qabaa jechuudha. Amma kana gochuun isaanii nuti piipiin yookaan deeggartoota nama hamma kanaa qabnaadha. Ijoollee yookaan qeerroo nu deeggaruudha. Kana qofaa miti amma gara fuulduraatti yuunivarsiitii keessatti ijoollee yuunivarsiitii irraa baate keessa jirti. Leenjii kana keessa isaanillee doomsuudha akka firga isaaniitiif hin falmanne boru deemanii ka'u ijoolleen Oromoo kun jedhanii waan yaadaniif waan akkasii kana leenjisaa jiru. Karaa biraa hidha Haacaaluu Hundeessaa farda Minilikii wal fakkaata jedhanii eebbisuu waan akkasiitu jira kana yaadanii isaan nu faana jiru ijoollee nu deeggaraa jiru biqiltuu dhaabarratti nama miliyoona meeqatu nu faana jira nu dhaabee jechaa ture miree akkasuma jechuu barbaadaniiti sobaan. Ayyaanni irreechaa kan bara kanatti kabajamu guyyaa artistii Haacaaluu Hundeessaatti yaadannudha jechuun jiraataan godina Shawaa Bahaa magaalaa Bishooftuu dubbatanii jiru. Daawwattoota keenya daawwataan keenya tokko taraa soora bilbila keenyaatiin nu galee jira. Hello. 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 Akkam jirtu? Nagaadha attam. Bagada qabdan qondaalaa kaafaa natti fakkaata. Lakkii bokka kanatti miti. Mee ayyaana kabaja ayyaana irreechaatiin wal qabatee waan hora Finfinnee irratti waan amma adeemaa jiru waan quba qabdan nu qooda. Ayyee kabajamaa daawwataan keenya toora bilbilaa keenyarraa gabbaa'eeti jira yoo deebi'anii kan nu yaalan taate immoo kanaas suufni ta'a amma oduun keenyallee akkuma tifatti jira. Lammiileen Itoophiyaa mana hidhaa Saawudii argamanii haala yaaddessaa keessa jiraachuu isaanii fi rakkoo sukkanneessaa keessa jiraachuu isaanii gabaasaan Amnesty International foomseeti jira. Rakkoo kana ammoo mootummaan Itoophiyaas ta'ee mootummaan Saawudiillee hordofaa akka hin jirimametti jira. Gabaasa kana ammoo Girmaa Guddisaa akka ta'anutti dhiyeessa.
Waggaa darbeerraa eegalee loltoonni Yaman baqattoota Itoophiyaa biyyattii keessaa baasanii hari'uun gara Saawudii Arabiyaa galaniiru. Achittis haala lubbuu isaaniif sodaachisaa ta'e keessa jiraachuu isaanii dhaabbanni mirga namoomaaf falmuu ibsee ture. Namoonni Amnestiin dubbise kunneen nama lama ta'anii cancalaan hidhamuun kutaa hidhaman keessaa akka bobbaa bahan taasifamuun sa'aatii 24f kutaa namootaan guutame keessaa akka turan taasifamuun dabalatees manneen hidhaa Saawudii keessatti jireenya ulfaataa jiraachaa akka jiran godaantonni Amnestii fi himanii jiru. Odeeffannoo Amnestiin argate mana hidhaa keessatti lubbuun namoota 3 darbee jira. Dabalataanis qaama walabaarraa odeeffannoo gahaa ta'e hin arganne jechuunis yoo xiqqaate lubbuun baqattoota Itoophiyaa 4 darbeera jechuunis himameeti jira. Mana hidhaa keessatti dhukkubni rakkina nyaataa fi bishaanii akkasumas tajaajilli fayyaa jiraachuu dhabuu isaatiin lakkoofsi namootaan du'anii dabaluu akka danda'us gabaasichi ibsee jira. Lammiin Itoophiyaa jireenya fooyya'ee barbaacha biyya isaaniif bahanii haala yaaduuf na rakkisuu keessa jiru. Isaanis dhukkubaa fi du'aan marfamanii waan jiraniif yoo xiqqaate baqattoonni 2 of ajjeesuuf yaalii taasisanii turan jechuun dhaabbatichi gorsituu dhimmoota baqattoota kan ta'an Meerii Feeristiyaar himaniiti jiru. Dabalataanis haala sukkanneessaa kana keessatti dubartoonni ulfa akka jiranii fi akkasumas daa'imman dhukkubaan hubaman jiraachuun akka dhagahan dubbatanii jiru. Mootummaan biyyattii baqattoonni dabalataa du'uu isaanii dura haalli mana hidhaa jiru akka fooyya'u taasisu akkasumas baqattoota jumlaadhaan hidhamanii argaman saffisan akka gadhiisu ni gaafannaas jedhanii jiru. Amnesty International dabalataanis mootummaan Itoophiyaa bakka mootummaan Saawudii baqattoonni yeroodhaaf akka turan taasisee akka fooyya'uuf dhiibbaa uumuu akkasumas baqattoota gara biyya isaaniitti deebi'uuf hayyamamoo ta'an saffisaan gara biyyaa deebisuu fi karaa hawaasaatti makaman akka taasisuuf waamicha dhiyeessee jira. Amnesty International haala baqattoonni Itoophiyaa keessa jiran haalaan hubachuuf bara darbee ji'a waxabajjeerraa hamma adoolessaatti lammiileen Itoophiyaa 12 mana hidhaa keessa jiran dubbisee odeeffannoo mirkanaa'ee sassaabuusaas ibsee jira. BBC'n bara darbee ji'a hagayyaa keessa baqattoota Itoophiyaa dhiiraa fi dubartii ta'anii manneen hidhaa Saawudii Arabiyaa keessa jiran dubbisee odeeffannoo wal fakkaataa gabaasuunsaas ni yaadatama. Dabalataanis miidiyaaleen idil addunyaa biroo haala sukkanneessaa baqattoonni Itoophiyaa keessa jiran erga gabaasanii United Nations fi dhaabbileen biroo Saawudii irratti mormii isaanii kaasuun isaanii ni yaadatama. Kana qofa osoo hin taane kanaan dura baqattoonni lammiilee Itoophiyaa mana hidhaa Saawudii Arabiyaatti hidhamanii dhukkubaa fi rakkoo garaagaraatiif yeroo saaxilamaa jiranitti mootummaan ammoo basaastonni waan keessa jiranii fi gara biyyattii galchuuf na rakkisa jechuun kan yaadatamu yommuu ta'u garuu mootummaan naannoo Tigraay haalli qabiinsaa fi deeggarsi baqattootaaf akka eegamu xalayaa mootummaa Saawudii Arabiyaatiif erguun isaas ni yaadatama. Ayyee daawwattoota keenya daawwataan keenya toora bilbilaa keenya irratti deebi'anii jiru. Hello. Hello. Mee yaada keessan nu qoodame maaltu jira? Kabaja ayyaana irreechaatiin wal qabatee hora Finfinneetti irratti maaltu adeemsifamaa jira yeroo ammaa kana? Maal agartan? Ayyaanni irreechaa akkuma beektu ayyaana gara biraa ayyaana warra gara biraa wajjiniin akkuma ayyaanni warra gara biraadha ayyaaneffatanii bilisa karaa bilisa ta'een mootummaan keessa galee siyaasaan utuu hin deemsin warra siyaasaa utuu keessa hin galiin sabii ofuma isaatiin bahee ofuma isaatiin karaa bilisa ta'een kan inni ayyaaneffatudha. Amma garuu siyaasa irraa qooda argachuudhaaf ittiin fudhatama argachuudhaaf karaa kanaan barreen gaddaa isa godhanii waayilota isaanii wajjiniin walitti isaan buusee fi isa kana immoo baran immoo achitti iyyuu goona moo hin goonu yoo gochuu dhabaanne Oromoon nu komata yoo goone immoo nuyi kana to'annee to'annaa jala oolchinee miseensota keenyaan kabajnaa han jedhudha tooftaan isaan qabatanii kun immoo biyya nama gara biraa biratti warra miseensa hin ta'in biratti miseensa horannaa fudhatama ittiin argannaa kan jedhudha. Kun ofumaa dhama'uudha, of gowwoomsuudha. Malee sabi kuni bilisa ta'ee karaa ta'een horiin kaffalamee fi dhaqee ayyaaneffatan jedhan kuni inni lakkoofsa isaas limiitii godhanii baajetii isaaniifis jedhaniiti kan hundumaa yoo dhowwine rakkina gara biraa argina Oromoo wajjin wal lollaa. Yoo itti fufne immoo warri gara biraanis immoo akkasuma akka barbaadanitti jedhaniiti sablammii warra gara biraatti makanii ayyaana Oromoodhaa utuu hin ta'in ayyaana sablammii hundumaa waan godhaniiti kan isaan amma argisiisaa jiranii kun immoo dhamaatii gara biraadhaa Oromoo biratti fudhatama waan qabu miti ayyaanni kun hin fashalaa'e jechuun hin danda'ama.
Mee amma yeroo ammaa kanatti hayyoonni Oromoo namoonni hedduu manadhaa keessa jiranii uummanni Oromoo ammoo yeroo kanatti irra jireessaan akka waan cabeetti kan lakkaa'amaa jiru kanaan wal qabatee mootummaan uummata kana maaniif irreecha kanarraa malkaarraa ittisuu barbaade gama biraatiin immoo isin akkamitti ilaaltanii isin deemtanii yeroo irreeffattanitti maal argitanii paartiin biltsiginnaa ayyaana uummataa keessatti maaliif hirmaachuu barbaade maaliif ayyaanota biraa keessa ayyaana irreechaa filatee deeggartoota isaa qofa waamee akka irreeffatan godhuu barbaade maal yaadeeti? Ila Oromoon kanatti ilaaltu Oromoon cabee waggaa baay'ee kanaan dura cabeera garuu amma cabiinsa isa guddaa keessa jira. Karaa gara biraan innaa fudhatteette warri mormitoonni paartilee adda addaa keessa jiranii hundumtuu yeroo isaan itti dhiphatanii dhiphina keessa yeroo isaan itti jiranii sabi yeroo beela'ee sabni kaan immoo biyya dhiisee ijoolleen hundumtuu hojii dhabdoonni jireenya isaanii fooyyessuuf warra biyya gara biraa dhaqanii amma biyya Arabaatti kan makaraa arganii 50 ol kan ta'an amma dhiphataa jiru mana hidhaa keessatti namni beela'aa jira. Yeroo ammaa kana keessa lolaan nama kaasaa jira nama fixaa jira manarraa nama haraya jira. Kanaatiif yeroon kun hundumaaf saba Itoophiyaadhaaf yeroo dhiphinaati. Haa ta'u malee keessumatti Oromoon immoo yeroo inni itti du'ee yeroo inni itti beela'ee yeroo inni itti mana hidhaa galee yeroo inni itti garmalee du'ee yeroo inni itti manni irratti diigame yeroo ta'e dhiphina yeroo kaan irra caalaa waggaa 150 keessaati. Waggaan lamaan kun dhiphina guddaadha Oromoo irra jennee ilaalla. Kanaatiif kan amma paartiin kun kana yaadee kana hojjetee fi isammoo hojjetaa jiru kana hundumaan karaa hundumaanii fudhatama argachuudhaafiti ani jira jedhee kan hojjetaa jirudha malee waan fudhatama qabu miti waan hin taane hojjetaa jira waan namatti hin tolle hojjetaa jira idduma hundumaatti wanti inni hojjetu kun hundumtuu waan isa baasu miti kun waan gara badhaadhinaatti nama ergatu hin ta'ini gara dhiphinaatti kan nama adeemsisuudha hojiin nama hojjetaa jiru kun jedheen ilaala. Ayyee isinimee akka jiraataa tokkootti kana maal dhaamsiisin uummataaf qaaddan uummanni rakkoo kana keessa akka bahu dhiittaa gidiraa kana keessaa fi bahuu akka qabuu fi paartiin biltsiginnaallee gocha akkanaatirraa akka of qusatu wanni isin dhaamuu qabdan akka lammiitti. Tokkoffaan biyya kana biyya sabdanneeti biyyi kun biyya sabdanneessaadha isa kana balleessuudhaaf yaalaa jira warra lakkoofsaan illee 200 guunnetu biyya na jeeqaa jira. Biyyi kun biyya sabdanneessee an jiraatu lammiin hundumtuu walitti qabatee mootummaa dhaabee kan jiraatudha. Inni immoo mootummaa kana balleessuu yaalaa jira. Kanaatiif Oromoo bichaa Oromoo to'aa utuu hin ta'in warri kanaan dura hacuucamaa turan warri Kibbaa warri Gambeellaa warri hundumtuu kan amma jiran wal qabatanii mootummaa kana kaasanii mootummaa isaanii uummachuutu barbaachisan jedhan. Kana malee kun jireenyan ta'u akka kanaatti gara dhibbina guddaatti deemna malee gara fayyinaa miti gara dimookiraasii miti kan nuti deemaa jirru gara hacuucaan itti bal'atee gara si'achitti dhiittaan saba namaadhaa mirga namaadhaa yerootti dimookiraasiin badee namni bahee galuu dadhabutti deemaa jirra. Kanaatiifi hammi jiru wal bukkee dhaabbatee mootummaa kana ofirraa kaasee mootummaa sabi barbaadu mootummaa mataa isaatii yoo dhaabbate malee dhiphinni ifuufa jedheen ilaala. Ayyee daawwataa keenya hora Finfinneetirraa ibsa bal'aa nuuf kenniteef guddaa galatoom odeeffannoo nuuf kenniteef galata argadha. Galatoomatis. Dhalattoonni Oromoo biyya Ameerikaa magaalaa Waashingtan DC bulchiinsa mootummaa Dr. Abiyyi Ahimad ajjeechaa fi hidhamuu uummata Oromoo irraa akka dhaabbatu gaafatanii jiru. Dr. Abiyyi Ahimad ajjeesuu mo'amuudha jechuun uummata gowwoomsuu fi yaalee ture deebi'ee amma ammoo ofuma isaatiiyyuu uummata ajjeesaa jira. Kun ammoo gantummaadha jechuun hirmaattonni hiriirichaa dubbataniiti jiru. Abboo maqaasoo dabalata oduu kana qaba. dhalattoonni Oromoodhaan magaalaa Waashingtan DCdhaan hiriira mormii imbaasii Itoophiyaa Waashingtan DC afootti argamuudhaan bulchiinsa Abiyyi Ahimad mormaatti jiru. Ajjeesuun mo'amuudha hoggansa jedhe hadha ajjeesaa jira. Kanaaf hoggansa Abiyyi Ahimad mo'amaadha. Hiriirtotatu dhaadannoo isaanii dhageessifatu. መግደል መሸነፍ ነው። ማን ያለው? ማን ያለው? ማን እየገደለ ያለው? ማን ያለው?
ማን ነው እየገደለ ያለው? kan ajjeese kan mo'ameedha nuti hin ajjeefnu jechuun ololaan oofaatee turan hadda faallaa ta'eeti ajjeesaatti jiru kanaaf hooggansa Abiy Ahmed hooggansa shorkeessaadha dhaadannoo hiriirtota magaalaa Washington DC irratti dhageessisanidha. Gadaay Fariino Maanyaalo Abiy Ahmed Fariino Raasumaalo Negaboon kan Samraan Gadaay Fariino Antene Alko Tashannifaal Oromoon mana isaatti hin baane manatti ajjeefamaatti jira kan ajjeesaatti jiru hooggansa Abiy Ahmed haadholee daa'imman dhiigas kan dhangalaasaatti jiru hooggansa mootummaa Itoophiyaadha shorkeessaadha dhaadannoo dhalattoota Oromoodha magaalaa Washington DC irratti dhageessisanidha. Bulchiinsi Abiy Ahmed ajjeesaa fi hidhaa uummata Oromoo irratti gahaatti jiru kan morman dhalattoonni kunneen bulchiinsa Abiy Ahmed haatantamaan aangoo isaa gadi lakkisuu qaba. Ajjeesuun muhamuudha. Eega ta'ee ajjeesuu hin qabu. Oromoon mana isaatti ajjeefamaatti jira. Oromoon mana isaatti hidhamaatti jira. Daa'imman Oromoodha mana isaatti tumamaatti jiru. Kan ajjeesaa jiru bulchiinsa Abiy Ahmed dhalattoota Oromoo magaalaa Washington DC'tti sagalee isaanii kan dhageessisan keessaati. Oromoo ከቤቱ አልወጣም። በቤቱ ነው እየተገደለ ያለው። እነዚህ ተገደለ ማን ነው? እናት ተገደለ ማን ነው? ልጅ ተገደለ ማን ነው? እናት ተገደለ ማን ነው? ልጅ ተገደለ ማን ነው? ደም ያፈሰሰ ማን ነው? ደፋሩ ማን ይባላል? ሌባው ማን ይባላል? ስለዚህ አብይ አህመድ is terrorist. Abiy Ahmed is terrorist. Abiy Ahmed is terrorist. Abiy Ahmed is a killer. Abiy Ahmed is a killer. PP is a killer. PP is a killer. Abiy Ahmed man ነው? Abiy Ahmed man ነው? PP ምንድነው? PP ምንድነው? ኢትዮጵያ ገቨርንመንት ምንድነው? ኢትዮጵያ ገቨርንመንት ምንድነው? ገዳይ ሁሉ ምንድነው? ገዳይ ሁሉ ምንድነው? DW International sagantaa afaan Oromootiin raawwachuudhaan ganama kanaaf qabannee xumurreetti jira waan nufaana turtaniif galata argadha ammas irra deebinee hordoftoonni amantaa waaqeffataa fi akkasumallee uummanni Oromoo bal'aan baga ayyaana irreechaa horaa Finfinnee ittiin ga'e jecha oduuwwan isaatii kana qabannee dhiyaannee jirra galata argadha.